Edana bira bulteetuma waliin bullee ganama kana kaatee kara jaalallee si qotte. Waliif kanneen jennee wal bira dhufnee mire. Kan waliin kanneen usnee wal bira cicciisuun maalire? Duraan siitu dhungachuun beeyneefiin jaalallee kee si harkaa fuudhee dhungachuu ka'e. Eega u'uun irraan dhungatin jette kottu akka dhungataniin si barsiisa. Laal. Ija keessa kana ilaalteemi. Kana jetteeti kiss me. Mallattoon namoota kijibootii fi namoota dadhaboo yakka isaaniitii fi badii isaanii namarratti malee ofirratti murteessuu hin danda'an afaan Oromooti. Adabaa fi naamusa irra faagaaboo hirriba nan dhorkinaati. Wal caqacayitanii dhuftanii miti na gubbaa coq coq wal godhuun maalitu? Cok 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 hirriba na dhorkitan sa'a meeqa guutuu cok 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 roobni roobaan jiru cok cok umaan dhagaya. Hirriba dadhabeetiin lafaa ka'e waan hin cok godhuun qabuutiin an caqacaqin obboleeyyan kiyya. Faaraan kun laal miciyyoo akka godhu. Dhungateen dhungatu dhiiseen dhiisu. Bira dhaabbatee. Namni dhungoon beeyne furriidhaan si balleessaa kottuun talaa naattu si dhungataa kiismi. Akka namni fedhutti sin godhu akkaan fedhettiin si godha. Yoo sii taate godhame yoo sii ta'uu baatte hin godhamin. Obboleessa kiyya jaalallee ta'e ariitee dhuftee mii sokkite na bira. Edaas bultee itti tolee bulte nagayaan bulte. Gammadaa bulte. Amma barbaada dhuftee mire. Guyyaa har'aati isaa na bira bultu boru fuutaa ganamaanii nagayatti deemi. Hello fayyumaa nagayumaa. Amaansaati. Ee jaalalleen teena bira jirti gaa guyya lama. Kaleessallee boru ganama dhuftee fuutaan siin jee. Eega gartee sokkite gaa na bira jirti aara guddaa tokko sitti qabdi irraayin sii qabbaneessaa jira. Arrallee dhuftee fuudhuu hin dandeessu karaa fagoodhaan deemee jira ulaatti qollofe biraa. Addunyaa tana gubbaa dubartii bareedduu takka qofatu jira. Isii takkittii bareedduun tun haadha manaa kiyya. Boo kottu miciyyooti kara kiyya siiqi namticha boo. Wayi namticha kee maali miilaan gaggagaf jecha sitti fiigaa dhufe. Wayi irra deemuufi miciyyoo natti siiqi miciyyoo. Hayi bar dhiituuf kaatee jeetiin miciyyoo akkasitti qabee bara. Hanqaaqa diimaa ta'eetillee taatu maalitti hin beeka. Hangan qabu fi qabee hoo. Hin sodaatinii taa'ii fincaanii miciyyoo. Hin sodaatinii taa'ii fincaanii miciyyoo. An suutumaan hin sibiraan achi dabraa. Waatu na keessaa muka mura jiika. Waatu si keessaa muka mura. Yaa marqa muka si keessaa muka muru kan sumaaniin kokorsaa hoo. Ammas inshallah. Haadha raawwa. Haadha manaati ishee dhufaa jira. Atilleen gara jaalallee keetii deemi. Akkami fayyuma seeni makiinaa nin jarjara. Harargee tanatti hin gaddeema. Halkan dukkana keessaa maal dukkana kophaa si oofa yaaboo. Eessa deemuu jirta? Waraabee si nyaata. Boqojjitti miilaan deemta. Boqojjii moo? Kottu lakkii boo harargeettiin si galchaati. Muciyyoo bineensa si nyaata. Harargee si galcheetiin Waliin mana keenya yoo oollee bubbullee ganda keessanis si galchu. Hello, ana Apostodha. Fayyuma bilbila jijjiirrattee dhufte bar. Bilbila biraatiin. Lakkeen bilbila sitti hin cufanne. Jaalallee teetiin haasofsiisaa ture haayi taphachiisaa ture. Har'a gaaniin galchaa mireesiif. Gaa waan takka gartee baallama na galchite guyya guyyaa si biraan oola halkan halkan isa biraan bulaa yookaan hin galuu jettee diddee jirti. Bakka tan akkam goona dhiiroo. Ee tanarratti mari'achuudha. Guyya guyyaa na bira ooltee halkan halkan si bira bultus. Halkan halkan si bira bultee guyya guyyaa na bira ooltus gaafon filannoo keetii. Gawwaan si badhaafnuu jennaan galeetii warraan mari'adha jee jaan afaan Oromooti. ስጋ ቁጥር ቢሉት ጣፊያ እንዳለ jee jaan afaan Amaaraati. Obboleessa kee ilma Oromoodhaa. Doktar Abiyyi immoo kan alagaadhaa. Lidatu jaalatta jaanii na gaafannaan ka gaafatu kun ilmaan Oromooti beekadhu. An lidatuudhaan jaaladhaan je'een. Obboleessa kiyya ka ilma Oromoo san dantaan qabuun je'een. Irkatee bulaa fakkaatee bulaa. Kaleessas kijibaadhate arraas. This is my truth. Afaanuma kaleessa Oromoo first jetteeni arras deebitee no first jette. Waan ta'eef. Kanaaf Anna kofalchiiftaa beektaa? Si harkaa badee cillimsitti jee jiraaf irraa dhiisi. Jaartii teetee jira haa godhe my friend. Hangama kiyyaan wanti niin beeku yoo jiraatte akkaan waan tokko hin beekne qofa. Yuutuubii ilmaan Oromoodhaa sabiskiraayib godhaafi. Kanuma argitan hunda. Faranjiidha kan qarshii kafaluufi. Akkasitti ofaa danda'anii gargaarsi walii godhuu dandeenyu isa kana. Ani peejillee hin qabu. Garuu ka ilmaan Oromootiifin isin kadhachaa jira malee kan koonaaf godhaa isiniin jechaa jiru hin qabu waan ta'eef. Ka ilmaan Oromoo immoo irra deemeetiin sabiskiraayib godhaaf waa hundaan godhaaf fooloon godhaaf. Kanaaf yuutuubii ilmaan Oromoo hunda kun baqatee biyya garaagaraa keessa jira. Kun biyya keessa rakkachaa jira. Kanaan akka of gargaaran gochuu dandeenya. Kan kafaluuf nuu miti faranjiidha. Nuti sabiskiraayib qofa tuquufiidha. Dubbii gabaabaadha. Ittiin aadaa keenya afaan keenya waa hunda keenya ittiin barsiisaa jiru waan ta'eef zaasitiin hafiizinaaf kun waan mataa wal garagalchinuuf hin qabu. Help wal godhuu beekuu. Tajaajila namummaa jedhama. Kana qaroomina wanni sitti haasa'u bilisummaa barumsa isaa. Gabrummaa sitti haasa'an oolu pilis gabrummaa bara meeqaan sitti haasa'e. Bartee jirta waa'ee gabrummaan taate amma immoo waa'ee bilisummaatiin sitti haasa'utti jira. Ifaa bilisa taatee yaada kee ibsachuu. Wayi kanneen akka rabbi isaan dhagayuu tokkotti akka rabbi beekanii tokkotti rabbi si haa fayyisu naan jedhan. Rabbi nan fayyisin. Fayyaa dhabuun kiyya rabbiif ta'ee jira naafis ta'ee jira waan ta'eef. Naafi rabbii kiyya jidduu eenyumaa hin galchu. Iyyeensa ati iyyite san Rimeeyli jaartiin sii qabdu dadhabeeti garaa jaartii teetiitii bahuu ka'e. Lallabaa gurbaadhaa abbaa dhalcheetutti qaanfataa warra dhalcheetutti saalfata jedhanii. Harargee mi'eessoo fi asabootii fi bordoddee gaafa hawwiyyaan daangaa kana saamte. Namni qeyroo lafa sadeen tanarratti magaalaalee sadeen tana eega isaan dhuunfatan jaaree rasaasa fi qawweetti bitee achirraa haasisiisee eega isaan alaabaa isaanii gadi dhaabbatan alaabaa isaanii buusee alaabaa Oromoo horsiisee bordoddee yaa lafa seenaa ati teenya eenyu falmajee irra geeraree dhiichise. Mi'aayam Khadiir Martuu tokkicha sadeen bareentoo Oromooti. Kanaaf jecha piliis piliis waanuma muxxee sii kannanii jechuudha. Silaayis bashoo sombaan sobanii waanuma beektan haasawaa muxxee isinii kannanii somba isinii kannanii sha'a durree fi bashoo tanumaa waa hunda.